كما ينبغي. Kuni waan barbaachisu. أن تفهمه. An tafahamahu. أن تفهمه. Ati fahamuu waan si barbaachisaatii maal jee akka jee. من حديث ابن عمر. Hadiisa ilma Umar irraa. أن الإسلام Islaaminaan بني على خمس. Waa shanirra ijaaramtee bu'uura shanirratti. Ta duraa aqiidaa isaa akka aqiida aadaaba lama heera naamusaati. Ibaadaa sadii, mu'aamalaa afur, uqubaata shan. Yookaanis shanan salaataa asaasa ta'eet sun gubbaa dhaabbattii. Manni kun hogguu asiin ijaarame kun ijaarame gubbaan sun gombisaan gubbaa dhufaa. هذا الإسلام. Islaaminaan tuni. كلف الله به. Lakki haadha islaamu. هذا الإسلام. Islaaminna akkanaa tana. كلف الله. Rabbiin gidde. به البشرية. Namatti giddee itti bulaa jedhe. حتى يستقيم أمرها. Hanqa amriin isaa zigjuutti. في دنياها. Addunyaa keetu laal. Heera nagaatiin zigjee ka waliin miin. Heera bultii keessatti nagaan jiraatutti. لأخراها. Eenyuuf jiraata? Akhiraa isaatiif. لآخراها. Li'ukhraaha akkasuma. لأخراها. Akhiraa isaatiif jiraata. Ammas jiraatteeti akhiraa ijaaru jirta. Tun imtihaanaaf Rabbiin asitti nu ilaalee hamaatee firdiitti ilaalee kakaanaatti ilaalee katolees ilaalee feetee fi tan akka lakkisee akka jaalalaan islaaminna buluu fi akka ittiin bulu jiru ilaalu jira malee hayaanni guutuun Rabbiin nu qoode kan itti nu oofu jiru akhiraa. Kanaaf duniyaa keessa akkanaan jiraate maaliif akhiraa isaa tolchuudhaafi. Manni irraan deemne harraan godaanne harraan duune akhiraa qofa. إلا أن النفس البشرية. Nafseen ilma namaa sun akkanumaa hojji. بطبيعتها. Uumaafuu. لا ترغب. Hin jaalattu. في التكاليف. Waan itti giddamte kana keessatti. والقيود. Hidhaa waan isii giddii isii godhu. Waan isii hidhu feffeetee isii tiraa isii hidhu. Feffeetee ammas yoo dubura feete yoo shan feete yoo horii feete yoo maarree feete. Namni fedhiin isaa walirra gosa gosa jabdu. Nafseen ilma namaa haya. لا ترغب في التكاليف والقيود. Waan isii gartee diqqee isii hidhuun feetu yoo waan takka nyaataa kaates akkuma fedhee nyaachifate yoo fuudhaa kaates dhala barbaaddes niqaa fi niqaan jettu akkuma fedhe godhuu feetu yoo sun taates yoo dalagaa gartee nagadaa keetii waa saamuu taates akkuma isiin feete ta'uu feeti lubbuun ilma namaa kanan feetu. التي تجد من أهوائها. Waan tahuddu ji. الذي تحد. Hawazanu. Kadhoorku jechuudha. Tahuddu hawazana godhee haddiitti godhee feete isiirraa arman dabalin jiru hin feetu. من أهوائها وشهواتها. Waan hawaasiitii fi shahawaasaatirraa. ونزواتها. Utaalchisaa karaa fedhe utaaluurraa waan dhoorkaa lubbuun ilma namaa hin feetu. Silaa guudhaa harka isa gulubuun feete akkuma fedhe godhe. Duniyaa isa hogguu harka akkuma fedhetti horii namaatiif fudhate. Waan jajjabduu inni qabu isii harka ima fudhate. Lubbuun isaa akkas feete lubbuun namaa. وحريتها. وحريتها. Hurriyyatihaa jedhe. وحريتها. Bilisummaa si ilaalaa. Namni bilisa jechuun nama akka fedhe hirkachuu. Yoo kanaa keessa wanni adda amma kaafirii bilisa. Waan ka'eef takkallee waan irraa oolu hin qabu. وإن كان ذلك. Kun haa ta'ulleedha. لصالحها. Tola isaatiif illee haa ta'u tola isaatiif illee. لذلك. Suniifuu. فقد فرض الله. Rabbiin fardii godhe. على أهل الحق. Warra haqa eegu irratti. على أهل الحق. Maraa buufisa. Tolchi jechuudha. Waraabne jechuudha. Haraamuu jedhanii irraa. على أهل الحق الذين آمنوا. Haqa gartee warra amanii keessatti. والتزموا به. Katti gartee qabate waan sun. أن يحملوا الإنسانية. Insaaniyyata. أن يحملوا الإنسانية. Ilma namaa kana kakaasu. على الخضوع. Kanaaf gad jechuu kun. لسلطانه. Sulxaana Rabbiin gartee godhee kana bulaa dhufeef akka gaggoortu warra haqaatiin eega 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 wanni jiruuf. وذلك بالأمر بالمعروف. Sun maaliin eega isaan waan gaggaariin nama ammartee. والنهي عن المنكر. Hammeenya irraa wal dhorku. والجهاد. Jihaada godhu ammas nama didetti nama waan kana didetti jihaada godhu. فهذه الثلاثة. Sadeen kun. الجهاد. Jihaadniinii fi. والأمر بالمعروف. Gaariitti amaruunii fi. والنهي عن المنكر. Hamtuu irraa dhorkuun. هي المؤيدات البشرية. Mu'ayyidaata laal waan nama jajjabeessuu ilma namaa kan dhorkee irratti eeguu. لقيام الإسلام. Islaaminaan dhaabbachuu irratti. وهي غير المؤيدات. Wayya amma jenne kun mu'ayyidaataa miti. الربانية. Mu'ayyidaatu rabbaaniyyaa miti. التي مظهرها. Madaaruhaa. التي مظهرها. Kan mul'anni isaa. عقوبات الفطرة. Eeka. التي مظهرها عقوبات الفطرة في الانحراف عن الإسلام. Eeka. Uqubaatu fixra. Ka fixraa uumaa ta'e. Qixaaxu. Maali? أو العقوبات الربانية. Takkaa uqubaa rabbiitii miti. في الدنيا والآخرة. Addunyaa akhiratti illee jedhe. لذلك. Suniifuu. فقد دخلت هذه الثلاثة. Sadeen sun seente jedhe. في بعض تعريفات السيد الرسول صلى الله عليه عليه وسلم. وسلم. Beeksisa gartee ergamaa rabbiitti. للإسلام. Islaaminni hagguu beeksisu. مع الأركان. Arkaanaa wajjin. لأهميتها. Li'ahammiyyatiha. لأهميتها. Yaachiftu ta'uudhaaf jedhu. روى البزار. Bazzaan odeesse. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaa rabbii irraa odeesse. قال. Ni jedhe. الإسلام ثمانية. Islaaminaan. ثمانية أسهم. Qooda saddeeti islaaminaan. الإسلام سهم. Islaaminaan harkachuun qooda tokko. والصلاة سهم. Salaanni qooda tokko. والزكاة سهم. Zakaa baasuun qooda tokko. والصوم سهم. Soommanni qooda tokko. وحج البيت سهم. Hajjii dhaqanii beetii dhaquunis qooda tokko jedhe. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سهم. Wala gaaritti ammarsee hamtuu dhaquun qooda tokko. والجهاد سهم. Jihaada gootee kaafira ofirraa deebisuunis qooda tokko. وقد خاب من لا سهم له. Namni qooda hin qabne hongaawee qooda kana dhabe. Saddeetta kanarraa hin dhabe. وروى الحاكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haakimni odeesse ergamaa rabbii irraa. أنه قال. Ni jedhe. الإسلام. Islaaminaan. أن تعبد الله. Rabbi abbaduudha. ولا تشرك به شيئا. Isa qindeessuu dhabu. وتقيم الصلاة. Salaata dhaabu. وتؤتي الزكاة. Zakaa kafalu. وتصوم رمضان. Soommanu. وتحج البيت. Hojja hajjii godhu. والأمر بالمعروف. Gaaritti ajaju. والنهي عن المنكر. Hamtuu dhorku. وتسليمك على أهلك. Warra kee gooftan seetu assalaamu alaikum jechuudha. Amma namni takkaa mana fi assalaamu alaikum jedhu hin jiru. Intalli duraa bani maal haa wayya malee. Sun barsiifatee ijoolleen takka guyyaa tokko gaafa tokko haatee kan takka siyaatee assalaamu alaikum assalaamu alaikum assalaamu alaikum guulaa seenan. Jaatii teettee gorseentu assalaamu alaikum. Jaatii yaani salaamu alaikum jaa jedha namni. Intalli duraa bani haa ulaa wayya malee. Salaamu alaikum jee war. ومن انتقد شيئا منهن. Namni kana diige irraa waa diige. فمن انتقص. Namni irra ka intaqadaami. فمن انتقص شيئا منهن. Kanarraa ka irrise. فهو سهم من الإسلام. Qooda islaamaatii irrisee kitaaba akkasitti qabate. يدعوه. Doyte guu akkasi qabanne seenee geeduma qacacaca milkeessi godha. Ijoolleen kitaaba akkasii cittee fixa. Osoo irraan finne alifa kana fixi irraa waraqaa asi qabdee jeetee cittee kun kophaa cittee kun irraa bu'ee dhufu. فمن انتقص شيئا منهن فهو سهم من الإسلام يدعوه. Yada'uhu. يدعوه. Qooda islaamaa dhiisee. ومن تركهن. Namni cifa dhiise immoo. فقد ولى الإسلام. Zaharahu. فقد ولى الإسلام إذا ظهره. Islaaminaa hudduutti gate jechuun hudduutti garagale islaaminaa. إن المعروف. Gaariin tuni. كلمة عامة. Ma'ruufa godhuu jechuun kalimaa waa hedduu walitti qabdi. تشمل كل شيء. Sawaa cufa keessa marsitu. طلب في الشريعة. Xuliba ka barbaadamte. طلب في الشريعة. Ka shari'aa keessa barbaachifte. أو أبيح. Takkaa'uu. أو أبيح. Ta halaal gootu. سواء كان فريضة. Fardii taatu. أو واجبا. Waajiba taatu. أو سنة. Sunnaa taatu. أو مباحا. Halaal taatu. والمنكر كلمة. Munkara jechuunis kalimaa takka kunoo. تشمل كل ما لم تجده الشريعة. Tajzi'u. تجزئه الشريعة. Maa lam tajzi'u shari'atu lah. Waan shari'aan hin geessifne munkara jedhaniin. Ma'ruufa munkara. وأمر الناس بالاحتراس منه. Irraa tiifamutti ka shari'aan islaamaa ajajja jedhe. أو الانتهاء عنه. Irraa cituu ammaas. ويدخل في ذلك. Kana keessa ni seenti. الحرام والمكروه. Haraamii seena makruuhii seena ammaas. فالمعروف. Ma'ruufni. يشمل أركان الإسلام. Arkaan islaamaa ni marsa jedhe. والإسلام. Islaaminnaas arkaan islaamaa shananii fi islaaminnaas ni marsa jedhe. والمنكر يشمل الانحراف. Munkara guyyaa ammaas jallinni marsaa. عن الإسلام. Islaaminna irra jallitu marsa jedhe. أركانا وبناء. Arkaan ta'uu binaa ta'uu laal. ومهمة المسلمين. Yaachifni islaamaa waan islaama yaachisa. إبقاء الإسلام قائما. Islaaminni akkanaa sana cufa dhaabdee dalagaa irratti akka ooltu godhuudha. Cufa dhaabu kan takka dheerritu. ولهذا قال الله تعالى. Suniif rabbi oltee jaa kunoo. ولينصرن الله. Wala yansuranna Allaha. ولينصرن الله. Rabbi inni nassara. من ينصره من ينصره. Nama isa nassaru. Nama isa gargaaru rabbi ni gargaaraa. إن الله لقوي عزيز. Rabbiin ammoo qawiyyi aziiziiti kunoo. Namni da'iifa. الذين إن مكناهم في الأرض. Kunoo laal. Isaanowwan kam hogguu jecha kasi mijeessineef. أقاموا الصلاة. Salaata dhaabu. وآتوا الزكاة. Ka zakaa baafatu. وأمروا بالمعروف. Ka gaariitti ajaju. ونهوا عن المنكر. Ka hamtuudhaa dhoorku. وإلا عاقبة الأمور. Walillaahi ya rabbi namaa. Rabbii fi abooddeen amrii cufa. Rabbii fi hanqaa deddeemte oguu deddeemte. Achuma dhaqxe jechuudha. لا تقوت لا. لا ولله عاقبة الأمور. لا. Haxa. خطأ. إقام الصلاة. Salaata dhaabuun. رمز. Alaama. على أن دولتهم. Dowlaan gartee alaamaa jechuun dowlaan islaamaa tuni. دولة عباد الله. Ibaadatillahi. دولة عبادة الله. Mootummaa islaamaa tun mootummaa ibaadaa rabbiiti jechuu alaama kun. وإيتاء الزكاة. Zakaa baafachuun hoo. رمز. Alaama ammaas. على أن دولتهم. Dowlaan isaanii. دولة عدالة ربانية. Adaalata rabbaaniyyaa. Wal qixxeessuu rabbiin duraa wal qixxeessuun adaalaa haqa rabbii wal qixxeessuun. Amma ati asii bishaan midhaan tumatteeti naqatta. Miskiinni si kajeela, zakaa irraa baasiif siin jedhe. Horii qabdi, zakaa irraa baasiif siin jedhe. Maallaqa rakkootii waan kana gahe zakaa irraa baasiif jedhe. Soomana adda fixrii guyyaa soomanaa sun akka qalbiin iidee sun hin cabne fixrii baaftee nama cifaa kennitee, gandi ganamaan kennite, salaata dura kennite. Namaa kennitee akka namni gammachuudhaan mataa sun hin qabajee guyyaa ijaa sun gammachuun dhaqu. وإيتاء الزكاة رمز على أن دولتهم دولة عدالة ربانية. Dowlaa gartee wal qixxeessituu rabbiitii. Zakaa baasee tumattee miskiina tumatiniif harraa ooyiruun baddeef baasuun wal qixxeessuu rabbiitii. Namni hedduun amma zakaa oggoo baasee namuu safii takka takka kenneef, nama 100 ta'uuf safii 100 harkate isaanii wajji. Yoo ganama fixrii ganamaan gandi cufaa hirte, namni duraan ganda kee deemee waa kajeelu gammachuun inni dhaqee gala. Nasiif arraa ni qaba. والأمر بالمعروف. Gaariitti ajajuunis رمز alaama على أن الخير khayriin كله cuftinuu في دولتهم موجود. Dowlaa islaamaa keessa ni jirti jechuudha kun. والنهي عن المنكر Hamtuudha dhorkuunis رمز alaama على أن الشر كله sharriin cufaahuu في دولتهم مقهورة. Dowlaa islaamaa keessatti funyaan uramtee dhorkamtii. مقهورة. Funyaan ni giddamti jechuudha. Qaariin afaan arabaatii bara maqhuuraan dirqama si godha jechuudha. قارئ مقهور. Maquuliin kan ismal mafuuli. اسم المفعول. وهذا كله Cuftinuu رمز alaama على أن بناء الإسلام jaamanii islaamaa قائم في أساسه. Bu'uura isaatirra dhaabbatee jira, hin sossoonee akkuma ambiyaan dhaabetti. وبنيانه. Jaarma isaa irrattis hin sossoonee. وعلى ضوء ما تقدم. Amma addeenya waan dabarsee addeessinee dabarsinee kana keessatti فإن التعريفين الأخيرين lakka taariifayni فإن akhiirayni التعريفين الأخيرين beeksifni gartee lamaan boodaa kun الذي مر معنا آنفا hamma bira dabale kun إنما عرف الإسلام. Islaaminna beeksise. كذلك Akkuma kanatti immaas بأجزاء مهمة فيه بأجزاء مهمة فيه. Ajzaa yaachiftuu keessaa beeksisee. ولم يذكر الإسلام كله. Islaaminaa cufan dubbannee shanan kana jettee waan biroo akka inni dhiisan jennee kunis uumama san dubbatan qaba dubbate. لأن الإسلام الحج عرفة nabiin jennaan namni maallaqa qopheessee guyyuma arafaa dirree arafaa dhaabbatee gala kute. Maal jennaan rabbiin الحج عرفة jee miti. Halaas hajji jechuun arafuma dhaabbachuu, arafuma dhaabbatee gala kute. اسم جزء ماذا؟ Kama jirti takka jabduudha arafa dhaabbachuun. Namni immoo hajji dhaqu irra guddaa hajji waan qeebalamtuuf. Achiin turee miti. Waggoo arafa dhaabbachaa oolte. Namuu gizee aduun gasseente achi oole. Laal karaan abbaan fedhan dabru. Eega makiinaa bitee makiinaan kan makiinaa gubbaa dhaabbata, makiinaa hayyaa hin dabruun qiyaama rabbiiti. Eessa bulta? Muzdalifa bultuma hin taatu jettee. Aduu hojii si dhiite. Suni jecha hogguu aduun gaggaragalti. Rakkoon dandeenyu namni kota bira. Achitti hanqaa aduun seentuu deemuu hin qabdu sila. Rakkoo hogguu achi kaate makiinaan karaa rakkisee amma fa'a jalaan dabruun qiyaama rabbiiti. Namni akka biyyeetti kana jira. Karuma kanaaniin deemee achi gahaa. Muzdalifa bulta. Achi bulan malee hin ta'u. Muzdalifa hogguu si dura bootaa caba qabatanii bakka tanaan gad ta'an hin jirtu. Namni heddummaate. Gaara horee ijoolleen fa'aa gaara gubbaa tatta'an gaara horanii. Dulloonni ol ka'uu hin dandeenye kun yogguu bakka dhaabbatee qarree kanaa gaara qarree tokko bakka sun jira. Qarree tokko keessa qarree keessa ta'achi. Karaa yoo fayyadu yogguu ati akkasii gattee karaan namas baraqa jala akkatti. Jalmaa akkana jetta. Gara irraa maddii qofa jalmaa akkana jetta. Tokko ol ka'ee na bira darbe nama. Hogguu ni darbe. Allah yaa Usmaanee dileetti rabbiin simarraa kafalaan jee. Ficcaan qaban. Ficcaan achi baasee ficcaan sana taate. Hogguu achi ba'ee ficcaan namni isaas deemna irraa achi dhufuu. Hogguu nu bira ga'e wallaahi rabbiin narraa kafalee jedhe. Na darban na darban inni jaarsaa bara. Rakkina hajjii sun jecha namni hajjii irra guddaa durumaa badila. لأن الإسلام Islaaminaan tun كما رأينا akkuma garre kana kun أشمل من هذا. Bakka isa hedduun qo'atin isaa wajjin qabatanii bara. Kanarra marsitu. كله. Kana cufarra cufa isaatirra guddoo islaaminaan. وإنما ذكر. Zukira. وإنما ذكر. Wanni dubbatameef. أحدهما الأركان. وإنما ذكر أحدهما الأركان. Akkasuma jaa. وإنما ذكر أحدهما. Akkasuma وإنما ذكر tokkoon isaanii wanni dubbatameef. الأركان. Arkaana jedhe. أحدهما الأركان. Bu'uura dubbate bu'uura tokkuma bu'uuruma dubbate. وزاد عليها المؤيدات. Mu'ayyidaat. مؤيدات. Ammaas waan waa jabeessa. البشرية. Waan ilma namaa haa jabeessu boodaan itti aansee dubbate. لقيام الإسلام. Akka islaaminaan dhaabbattuudhaaf. لتبيان أهمية الأركان. Yaachisaa waan ta'eef arkaanni kun. والمؤيدات. Mu'ayyidaanni kun jabeessaan kun yaachisa. بالنسبة للمسلم. Nisbaa islaamaatiin jedhu. وذكر الآخرة. Aakaru. آخر. Kaanni dubbate ammaas. الأركان. Arkaana dubbate. ومؤيدين. Mu'ayyideen immaas jabeessa nama dubbate ammaas. من مؤيدات الإسلام. Waan islaaminaa jabeessaarra. وأدبا من آداب المسلم. Ammallee adaba aadaaba islaamaa irraa ta'e. داخل بيته. Daakila beeytihi. داخل بيته. Daakila beeytihi. داخل بيته. Mana isaa keessatti. لتبيان أهمية هذه المعاني. Ma'aniin tun jabduu ta'uudhaaf ammaas. وعزم مكانتها. Maqaan isiidhaa guddaa ta'uudhaaf. في الإسلام. Islaaminaa keessatti. وليست كل الإسلام. Cufa islaamaatii miti. كما رأينا. Akkuma garree kanaa wal kun. ومن هذا القبيل. Qabiiluma sanarraa iyye. حديث عمر رضي الله عنه. Hadiisni Umar rabbi irraa jaalatu. الذي يقول فيه. Keessa jiru. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل. Gidduma nuti nabi bira teenyet namni tokko nu as mul'atee. وقال يا محمد. Yaa Muhammad jeen. أخبرني عن الإسلام. Islaamin daraa naa فقال odeessi. أن تشهد. Dhagaa ba'u. قال أخبرني عن الإيمان. Iimaanarraa. قال أن تؤمن بالله. Rabbitti amanu. وقال أخبرني عن الإحسان. Tolarraa naa himi. قال أن تعبد الله. Rabbi abbadu. رواه مسلم. Muslimii odeesse. والترمذي والنسائي. Isaanis. فإن القاعدة الأصولية. Qaa'idaan hundeen usuulaa tuni. أن النكرة في سياق النفي. Annan nakira nakirata je. أن النكرة. Nakiraan hogguu dhufte. في سياق النفي. Waa inkaaru siyaaqa waan inkaaruutti hogguu dhufte. تعم. Walitti qabdii jedhe. أما المعرفة. Ammoo maarifaan hogguu dhufte. في سياق الإثبات. Waa sabachiisu hogguu dhufte. فلا تعم. Hin marsitu. فكون سيد الرسول صلى الله عليه عليه وسلم. وسلم ta'uun ergamaan rabbii ta'e sun. قال يعلمكم. Isin barsiisa. قال. Ni jedhe. يعلمكم. Isin barsiisa. دينكم. Diin keessan. لا يعني هذا. Kun ittiin feene jedhe. أنه يعلمكم الدين كله. Diin cufa isin barsiisa. كله. Kullahu. كله كلياته. Kulliyaatihi. كلي وكل ووتيلا. Kullahu. كله يعني كلياته. Kulliyaata ummaa cufa siidha hin dubbanne jedhe. كله وكلياته. Sila akkas. ووتيلا نشا. Kama qara'e. وجزئياته. Kulli isiitii fi juzii cufa hin dubbanne jedhe. وإنما تصدق الكلمة. Kalimaa waliin dhugoonfamtuuf. ولو علمنا بعد ديننا. Osoo gadiin keenya waan beeku taane. Nakiraan siyaaqa nafyii keessa dhufte tana. Nakiraan siyaaqa nafyii keessa dhufte. Amma asuma keessa jirti gaagaratti ol deemaan isaa. Falaw kaana insaanun. Namni osoo tahe. Yaqra'u kitaaba fiqhi. Kunoo kitaaba fiqhii haqa qara wagguu tahe. Fasa'alnaahu. Gaafanne. Maadhaa taf'alu. Maal dalaydda hogguu jetteen. Faqaala udarrisu lislaama. Islaaminaan qara'aa jee kunoo. Lakaana saadiqan. Dhuguma baana jee. Ma'a anna lislaama awsa'u. Islaaminaan waan bal'oo taateef. Min kitaabi fiqhin. Kitaaba fiqhii irra waan bal'oo taateef. Awalaw kaana yaqra'u baaba fiqhin. Yoo baaba tokko qara'ees. Fasa'alnaahu. Yoo gaafanne. Maadhaa taqra'u. Maal qara'u jenneen. Qaala aqra'u alfiqha. Fiqiin qara'u jee. Lakaana saadiqan. Dhuguma baana jee. Ma'a annahu yaqra'u baaban. Baaba tokko qara'a kunoo. Min alfiqhi. Fiqhii irraa. Wakadhaalika alhadiis. Hadiisa akkasuma. Bishaklin aakhar. Bifa birootiin. Asin maal kun amma?